Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jira jirtu kabajamtoota daawwattoota kiyya. Hin beekaa, hedduu takka badeetiin jira. Akka isan agartee keessan dhuftanii na gaafattan illee argaatiin jira. Akkanumaan badee isiniin jechuu barbaade. Akkam naa jirtanii? Nagaa naa jirtanii? Fayyaa naa jirtanii? Har'a ammoo wanni isinii qabadhee dhufe dawaa infeekshinaati jechaadha. Irra caalaan namaa maal na gaafattanii? Dawaa infekshinaa siifan maaliif baddee, siifan maa cal'iste? Waan isin argaa jirtan kun kallee guyyaa biraa sanitti nafni waan dhibiiti. Kuni qumbii yookaan afaan Oromootti qumbii ma jedhaniin hin beeku, waan biraatti. Isinitti mul'ate jedhee yaada. Kun isinitti mul'ate miti. Wanni kun inni qumbiidha. Waan buqurtuu yookaan hanqataa miti, qumbii. Qumbii noormaalii tan biyya qumbii beektan ani hin beeku, beektanii dhibaattanii. Qumbiidha. Qumbii tan akkanatti bishaanii zafazaftatanii bulchitanii. Ani bishaan ittiin zafazafee kun akkuma isin argaa jirtan akkanatti diimatti jechaadha. Yoo bishaanii zafazafanii, yoo zafazaftee ati bulchitu akkam taati? Hin diimatti, akka dhiigaatti addaatti. Booda yoo ati akkana hin booroftu jechaa, booroftuu taati. Maaliif? Hin bayxi waan taateef. Keessatti isiin akkan ta akkana jirtu fa'a jira, ta muka fakkaattu fa'a keessa jira, qubbii jirtu fa'a keessa jira, xixiqqoo adaadii fa'a keessa jira, ta akka hanqataa fa'a fakkaattu keessa jira. Innaa wanni kunni bishaanis zafazaftanii bulchitanii, bishaanitti zafazaftanii bulchitanii kan akkanallee uy lafa guute. Akkan akkanallee ta jirtu keessa jira jechaadha. Adii jechaadha. Ta hixaana fakkaatti gariin isii, irra caalaan isii hixaana fakkaatti. Kun akkuma isin argaa jirtan irra caalaan hixaana fakkaatti. Innaa qumbii tanaa bishaaniin naqxanii bulchitanii, zafazafitanii jecha, bishaaniin bulchitanii, bishaan qabbanaa human naqxanii, ganama kaatanii bishaan sanirratti bishaan biraa nutsuu dabaltaniitumaan baay'istanii ittiin istin jettanii jechaadha. Hedduu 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 takka bareedduudha. Guyyaa 7 yoo akkana wal faana addaan kutuu baatte ati goote, hattaa wanni biraatiif illee dansaa hunda jechaadha. Dhugaa saniin jedha. Faaxilee dubra nama deebisti maranillee hin jedhanii. Wallaahi hedduu takka bareedduudha. Hedduu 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 dansaadha. Innaa mokkoraa isiniin jechuu barbaada. Ammoo ta ammoo infekshinaa dhugaa 100% waan agartee wantii godhee laalee jechaadha. Waan mokkoree laalee hedduu bareedduudha. Warri infekshina qabdan itti mokkoraati ilaalaa. Nagaa hanna tura, yeroo gaarii qabaadha. Galatooma.